Areenni Nabi Muhammad akkam jira? Nabi Muhammad areeda qaban. Areenni isaanii dheeraa miti, guddaadha malee. Guddinaaf dheerinni gargaraami. Akkanatti fuula guuta areenni Nabi Muhammad. Yoo isaan akkanatti qaban kana keessaa gadi hin bahu, harka kana keessaa. As keessatti dhuma jechuun harka areenni Nabi Muhammad. Areenni isaanii gurraacha, arrii bakka takkittii jenne san qofa keessaa qaban areeda keessa. Afkarroo kana keessaa asirra gadi dheerata arriin isaanii sallallahu alaihi wasallam. Hidhiin isaanii fufurdoo miti, qaqal'oo haphii sanillee miti. Wayita afaan cufatan ajmalu naasi katman, wayita afaan isaanii cufamu akka malee bareeda jedha Rasuulli Rabbi. Yoo haasawanillee ilkaan isaanii wakaana muflajal asnaani, ilkaan isaanii waliin maxxanaa gogaa sanii miti. Adda babahallee miti, jidduu jidduu kanatti qaawa xiqqoo xiqqoo qaba, bareedina irraa adda jedhan. Adii qulqulluudha ilkaan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Mormi isaanii, Aishaa wayita himtu, morma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka huccuu keessa gadi dhukate, yeroo huccuu keessa as bahu baatii ji'aa fakkaata jette ji'a. Mormi Nabi Muhammad bareedina irraa. Mormi immoo wakaana xawiila al-cunuq, morma dheerata Rasuuli Rabbi, mormi isaanii dheeraa. Ka huccuun bubbee fi aduun itti baatu immoo ibriiqa warqii fakkaata jedha Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wakaana baciid maa bayna al-mankibayn, ceekuun isaanii lamaan adda fagoodha. Mallattoo jabeenna qaamaatii fi bareedina dhiiraa keessaa tokko qoma bal'achuudha. Bita mirgi kun ceekuun lamaan kun adda fagaatu. Wakaana lam tucibhu thujlaa, akka Ummu Macbad gaafa kaan Nabi Muhammadiin ibsite, seenaa isaanii, fuula isaanii, qaama isaanii ibsitee haasofte sanitti, Nabi Muhammad borcii hin qaban. Borcii. Qomaa fi garaan isaanii wal qixa. Inumaa Ummu Haani gaaf tokko isaanii rafan argee jette, garaa kana, garaa isaanii akka waan tumamee dhanqu dhanquu qaba jedhan. Qaama warri ispoortii qabu sana agartanii mi? Garaan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ispoortanyaa jechuun bara jabeenya qaamaa. وكان عظيم الكراديس قوي الكراديس. كراديس jechuun عظام المفاصل والأيادي، lafeen isaanii kun gurguddaadha. Lafee Nabi Muhammad lafee jajjabaatan, lafee gurguddatan, lafee babal'atan Rasuulli Rabbi. Foon isaaniirrallee guutu, hir'uu miti. Rasuul Rabbi furdaa nama jibbisiisu sanii miti, qal'aa bubbeen fuudhu kaatu sanillee miti. Nabi Muhammad jiddu galeessa namaati. Walaysa bixawiili ilbaa'in, dheeratee dheeraa yoo dheeraa gabaabaan toleen tolu, dheeraallee mogoleen hin tolu jetti Oromoo. Namni yoo dheerate mogolee kana qal'ata. Akkas jedhanii namni dheerateefillee qalbiin hanqatu. Amma nama garii bifa sanii wal arrabsanan, dheeraa huccuu fi qalbitu hanqata jedhan, dogongora. Huccuu fi qalbii hanqata, huccuun hanqate jira jiran. Nama dheeraa aalima gurguddaan agarre isin, nama dhedheeraa hin jiru duniyarra guutu. Nabiyallaahi Aadamtu dheera. Nabi Aadam bar dhundhuma 60 dheeratadha Rasuulli, meetirii 30. Nabi Aadam meetirii 30 agartanii. Warri jannataallee gaaf jannata galu meetirii 30 30, namni jannata galu hundi meetirii 30 dheerata, dheerinsa Nabi Aadam jechuudha alayhi salaam. Nabi Muhammad dheera ijji ol laaltee akka gaaraatti ilaaltu sanillee miti, gabaabaa ijji tuffattu sanillee miti, giddu galeessa. Wayita deeman duwidaan gadi hin jedhan. Namni duwidaan gad jedhu Abaa Bakri. Abaa Bakri duwidaan xiqqoo akkana gad jedha. Nabi Muhammad immoo akkana diriiranii qat jedhanii deeman. Garaan isaanii irra rifeensi hin jiru. Rifeensi isaanii asirraa qabee haga dakaatti handhuuraa gadi gadi bu'a. Rifeensi isaanii qal'atee gadi bu'a. Qubbiin isaanii gadi dhangala'a jedha Rasuula Rabbi. Dhangala'a jechuun akkam diriiraadha, goggogaa akkana jajallatu kanaa miti. Diriiraadha Rasuulli Rabbi harki isaanii. Wakaana shathnal kaffay, harki isaaniillee Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam gabbataadha. Harki isaanii harka huqqataadha. Harki isaanii gabbataadha. Harka qal'aa cab'uu gahu sanii miti harki Rasuula Rabbi. Furdaa nama jibbisiisu sanillee miti. Mul'ii fi mul'ii gadii fi mul'ii ol wal qixa. Namni garii mul'ii gad dheerata. Akkasiimi? Namni garii warra mul'ii ol dheeratu jira. Rasuulli Rabbi immoo saayiziin qaama isaanii hundi qaama isaaniitti wal gita jedhan. Amma fakkeenyaa gurri Nabi Muhammadii fi fuulli isaanii wal qixa saayizii isaa. Rasuulli Rabbi saayizii qaama isaaniitiin, bocni qaamota isaanii saayizii boca qaama isaaniitiin wal qixadha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wayta deeman deemsi isaanii ka'annahu yataqalla'a. Akka waan lafaa waa miila kana lafarraa butanii humnaan lafaa ol fuudhaa tarkaanfatan Rasuulli. Tarkaanfiin isaanii takka achi wayita ka'an takka achi kahan. Ka'anna al-arda tutwaa lahu, akka waan ardiin tun itti maramtuuti Rasuulli Rabbi, ardiin tun itti as dhuftuuti ariitirraa jechuudha, salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Bifoonni bareedinni Nabi Muhammad gabaabinaan isa kana fakkaata. Namni bifti isaanii kalarii adii Arabni har'a addaattu sanillee miti, akka faranjii. Diimaa gara magaalaa dabuullee miti. Fuulli isaanii kalarii diimaa qulqulluu qaba. Yookiin kalarii daraaraa ka jedhanii, kalarii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yoo fakkeenya Yamanii argitanii jiraattan, bifa warri Yaman qabu san qaba Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni bifa kanaan Nabi Muhammadiin manaamaan arge isaanuma arge. Akkanatti yoo beeke namni jaalala isaanii dabalataa. Jaalala Rasuula Rabbii jechuun, jaalalli lama qoodama jedhan ulamaani. Jaalalli Rasuula Rabbii fardun wa fadlun, ka dirqamaatii fi ka dirqama bira tare. Inni dirqama jedhamu, Rasuula Rabbii jaallachuun min usuulil iimaan. Nabi Muhammadiin jaalachuun dirqama imaanaati. Namni Nabi Muhammadiin hin jaalanne Islaamummaa keessa hin jiru, Islaamummaa keessa bahadha. Jaalalli lammaffaan immoo kayaanni, haasofni, dubbiin, adeemsi, bakki inni dubbatu, bakki inni oolu, wanni inni haasa'u, akki inni itti nyaatu hundi jaalala Rasuula Rabbii qofa ta'e. San immoo nama muraasa qofaa kenna Rabbi. Jaalala Nabi Muhammad yoo jedhan, gariin namaa jaalaluma laaftuu wahiitti fassara. Gaaf tokko Rasuulli Rabbi Umar ibn Khattaab harka qabatanii osoo deeman, Umar waan jedhee: "Yaa Rasuulallah, innaka ahabbu ilayya min maalii wa awlaadii." Maatii fi ijoollee tiyya hundarra natti toltadhee, Rasuul Rabbii, si jaaladha jedhee, garuu lubbuu tiyya irra sin jaaladhu jedhee. Umartu haasa'ee bara. Xabi'aa ofii himaa jira, amala ofii. Garuu haga lubbuu tiyya jaaladhu sin jaaladhu jedhee. Rasuuli Rabbii: "Walladii nafsu Muhammadin biyade, Rabbii lubbuu tiyya harka isaa jirtu kakadhe, haga lubbuu tee irra illee na jaallattu ta'e imaanni kee guutuu miti," Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Umar waytuma san fakkaree laalee, ulfinaa fi kabajaa fi gatii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilma namaatiif ta'e laalee, waytuma san imaanni isaa guutee fi: "Wallaahi yaa Rasuula Allah, lubbuu tiyyarrallee suma jaaladha," jedhee Rasuula Rabbiiti. "Al'aana yaa Umar, al'aana yaa Umar, kunoo amma imaanni kee guutame yaa Umar," jedhanii. Nabi Muhammadin agas jaalattanii? Ali ibn Abi Xaalib waan jedhe, nuti Nabi Muhammadiin akka inni itti hime laal, jecha inni fayyadame laal, waan inni itti fakkeesse laal. Nuti Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam maatii fi ijoollee keenyarrallee lubbuu keenyarrallee Nabi Muhammadiin jaallanna. Jaalalli Nabi Muhammad akka nama yeroo oowwaa keessa bishaan dheebotee garaan isaa bobahee bishaan qorraa jaalatu san caala, akka tiruu irratti bishaan qabbanaa'an dhandhamaa fi dhangaa bareedaa qabu san caala Nabi Muhammad nu mi'aaya jedhe sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Rasuulillah. Jaalala Rasuula Rabbii, namni hangafa irratti Nabi Muhammadin jaallatu, ka isaa ol nam tokko hin jaallanne, Abaa Bakri Siddiiq. Mee namni Abii Bakri beeytan harka baasa. Namni Abii Bakri Siddiiq beeytan yookiin dhageettan, namni keenya yoo beeytan jedhaniin qaamaa wal beeytan si'a. Nama akkasii dhufu jira, ani wal hin beeynu garuu wal hin agarreedha. Namni garii waggaa 1400 booda hin beekaa garuu wal hin agarreedha. Kamitti arguu deema namni waggaa 1000? Mee agami namni Abii Bakri Siddiiqiin dhageessanii beeytan? Maasha Allah. Imaanni ummata kiyyaatii fi imaanni Abii Bakrii mazzanamee ka Abaa Bakriitu caale jedha Rasuulli Rabbi. Subhaanallah. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Rabbi maqaa isaa Abaa Bakrii jedhee waamne Quraana keessatti. Saahiba Nabi Muhammad jedhee waame. Gaafa Qureesh Nabi Muhammadin rakkiftee dhamaaftee, Nabi Muhammad gara goran dhabanii baqatuudhaaf manaa bahan. Namni qabeenya isaa guutuu fuudhee, maatii isaa guutuu gate, lubbuu takkittii qabu Nabi Muhammadii kennee isaan duuka bahe Abaa Bakr. Gaafa goda seenan ni beeytan. Gaara Thawrii jedhan gaafa goda seenan. Sa'aatiin seenan guyyaa miti, halkani. Salaata subhii dura seenan Abaa Bakrii fi Umar, Abaa Bakrii fi Nabi Muhammad goda keessa. Gaara gubbaa wayita ol bahan Nabi Muhammad gaafsan shabaxii ofirraa qaban, kophee cufaa miti. Dhakaan miila isaanii dhahee miilli isaanii dhiigee jedha Nabi Muhammadiin gaafsan sallallahu alaihi wasallam. Gaara osoo bahan wayita goda bira gahan baatirii hin qaban, ibidda bobeeffatan hin qaban. Goda kana amma dura seeneen beeku Abaa Bakrii goda jiraa beeka malee. Tilmaamaan dhaqe goda bira Abaa Bakri Nabi Muhammadiin fudhate. Qureeshi bitaa mirga barbaadaa jirti, mana marsitee bulte ajjeesuuf Nabi Muhammadiin. Dhufee goda seene Abaa Bakr. Rasuulli seenuuf taanaan hin seenin jedhee, yaa Rasuulallah, yoo as keessa waa jiraatanillee si dura ani haa taru duniyarraa. Yoo inni nama nyaatu jiraatellee si dura an haa nyaatamu, yaa Rasuulallah. Hin seenin, nas seenaa jedhee Nabi Muhammad. Baatirii harkaan qabu, ibidda harkaan qabu, goda gammoojjii ka bineensi fedhe keessa jiru, ka jawween fedhe keessa galuu danda'u seene. Ala dhaabbadhu na eegi, nas seenaa jedhee Nabi Muhammad. Dukkana lafti. Ol seene Abaa Bakrii, waan tokkoon argu, harkaan akkanatti haxaahaa seene dukkana kana. Osoo jawween fedhe jiraate, bineensi fedhe jiraate nyaatamuu murteesse. Jiraa jaalalli kanaa olii? Jiraa wareegamni kanaa olii? Salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Seene Abaa Bakr, lafti akka ji'aati, goda keessaa qaawwa lama achi ilaalee arge alatti. Goda tokko huccuu ofirraa fuudhee itti cuqqaale, akka jawween bofni achi as seentee Rasuula Rabbii hin dararre. Goda lammaffaa waan cufuun dhabee quba isaa miilaa guddaa san agartaniimi. Quba miilaa guddaa san fuudhee qaawwatti rakkisee, kaan huccuun cufee, kaan miilaan qabee ol seenaa, yaa Nabiyallah jedhee Nabi Muhammadiin. Ol seenan Rasuuli Rabbi. Akkuma ol seenaniin dadhabbii qabanii gurzaa. Halkan sana osoo kifilii keessa dhokatanii Qureeshiin jala mana Khadiijaa keessa. Ali ibn Abi Xaalib huccuu itti uffisanii, firaasha kiyyarra rafi, jarri ana si haaseetu jedhanii. Halkan sana hirriba malee bulanii dadhabbii meeshaa baatanii deemanii uffata ofii baatan, salawaatu Rabbi wasalaamu. Ma'annahu sayyidu waladi Aadam, akram khalqillah, irra guddaa irra ulfaata bani Aadam ta'uu wajjin. Akka anaafatti har'a Islaama taanee bareennee akkanatti eennuuf jecha. Dukkana san keessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ol seenanii gadi ciisan, gudeeda Abaa Bakri irra mataa isaanii bareedaa san kaahanii rafa Nabi Muhammad. Edaa jawween tokko mana goda san keessa galaa. Jawween dhimmaaf goda san keessaa bahe jalqaba. Boodarra lafti bariitee jennaan simbirree wacuu jalqabde, aduun bahuu kaate biiftuun, jawween dhufee seene. Wayita dhufee seenu qaawwa Abaa Bakri miilaan cufe saniin seene jawween. Wayita achiin seenu qaawwa miila Abaa Bakrii jira. Achumaan arraba isaa summii qabu itti gadi dhiise jawween Abaa Bakrii. Achumatti idde. Ibiddi idda, ibiddi summii jawwee jismi Abaa Bakrii keessa fiige. Socho'uudhaaf mataa Nabi Muhammad gudeeda isaarra jira, Nabi Muhammad dura faa jedhama. Dura ta'aa ilma namaa, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Abaa Bakri Siddiiq socho'uullee sodaatee imimmaan gadi naqee, imimmaan isarraa yaa'etu Nabi Muhammadiin hirribaa kaase. Maal taate yaa Abaa Bakri, yaa saahiba kiyya? Yaa Rasuulallah, ludigtu, ni iddame dheen. Afaan keessaa qaban hancufa, kiniinii fi qorsa hunda ta'u. As qabimee jedhaniin, gadi jedhanii miila isaatti tufan. Achumatti fayye. Halkan 3 achi turan Nabi Muhammadii fi Abaa Bakr. Safariin 27 seenanii Rabi al-Awwaliin ji'a gaafa jalqabaa guyyaa Wixata achii bahan Nabi Muhammad fa'aati gara Madiinaa. Gaara gara jalaatiin gaala lamatu eegaa jira. Abdullah ibn Urayqiz ka karaa itti garsiisu jechuudha. Godaa baanee osoo deemnu jedhe, dhagahi dubbitan. Akka itti Abaa Bakri jaalala Nabi Muhammad hime. Godaa baanee osoo deemnu Nabi Muhammad dadhaban jedhe. Kiiloomeetirii 80 deeman gaafa jalqabaa. Jabala Bushaymaat biraan dabranii naannoo Juhfaa bulan halkan jalqabaa Nabi Muhammad faati. Osoo deemnuu Nabi Muhammad dadhabanii dhakaa gaaddisa qabu barbaadeef jedhe, mukni tokko hin jiru. Dhakaa guddaa ka jalaan gaaddisa qabu. Fageenya laalee gaaddi falammaa xala'a lanaa hajar dhakaan guddaan tokko sakriin dhakaan guddaan tokko nu mul'ate jedhe. Adada nuti achi dhihaannuun dhakaan guddaa ta'uu agarraan gaaddisa gara jalaatiin arge jedhe. Huccuu ofirraa fuudhee lafarra afee fi Nabi Muhammadiin ciibsee jedhe hafuura habaafatanii rasuulli. Waa isaanii barbaada jedhee re'ee wahii ilmuudhaaf bahe jedhe barbaacha gaara keessa nama re'ee tiksu. Osoma an dhaabbadhu namtichi tokko re'een tiksaa achii natti as bahe jedhe gaara keessaa. Ija kiyyaan arge bakka sana haga har'aa jira dhakaan sun. Ilaa yoomina haadha jira dhakaan sun. Dhakaan Nabi Muhammad jala ciisan haga har'aa jira naannoo Makkaati. Namni Makkaan dhaqe yoo seenaa beeke lafa san bakka san dhaqee arguu danda'a jira dhakaan. Re'een nutti as baate itti fiigee mallaqa sii kafala. Nama guddaa wahiiti aanan naa ilmi jedheen. Namtichi aanan elmuuf gad taa'ee jennaan dura gur'uu re'ee irraa awwaara dhadhahi jedheen awwaarri akka aananii walitti aanan qulqulluu elmee dhufee Nabi Muhammadiin biraa ga isaan hirribaa ka'anii eegee wayta Nabi Muhammad dammaqan fuudhee itti kenne. Nabi Muhammad ol ka'anii dhugan. Abaa Bakri wallaahi jedhe dhugaatii isaan dhuganii gab jedhanii gammadan sanirraa osoo beela qabu osoo dheebuu qabu dhugaatima isaanii saniin ani immoo asii quufe jedhe takka argite akka itti wassafu laal. Dhugaatii Nabi Muhammadiin isaan achii garaan qabbanaa'e asii garaan na qabbanaa'e jedhe salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Haadaa huwa al-hubb. Nama tokko lama qofa irraa itti isinii dabalee sagantaa kiyya xumura. Jaalalli lammaffaan jaalala dubartiin Nabi Muhammadii qabdu haa dubbannu. Dhiira qofaa miti. Halkan gaafa lola Uhud Madiinaa keessaa dubartii hedduu dahe. Halkan deetti osoo dhiin irraa jigu Nabi Muhammad dhagahaman dhahamanii Nabi Muhammad du'an jechaa dhageennaan dubartiin 12 siree dhiigaa keessaa kaatee kaka'ee dadeesse. Nabi Muhammad du'an jennaan mana keessaa baqatanii isaanii Madiinaa keessaa gara Uhud fiigaa jiran qabanii deebisan dubartii 12. Bar'ee dadeesse bar'ee dadeesse dubartii. Allahu Akbar. Gaafa lola Uhud Nabi Muhammadin dhahaman. Dhahaa jajjabduu dhahaman. Qurayshi nama hedduu dhahee Rasuula Rabbii gaafsan. Ajjeesuuf murteessanii Rabbi baase jala. Dirree Uhud bakka Jabal Rumaat Jabala Uhud gaara Uhud gara mirgaatti hambiftee Madiinaa gara bitaatti hambiftee Jabal Rumaat gaara xiqqoo takka jirti ta warri xiyyaa gubbaa oole gaafa lola sanii namni 51 Rasuulli Rabbi achi gubbaa qubsiisan. Osoo isaan achi dhaabbatan Rasuula Rabbii argatte Quraysh. Jalqaba dhakaadhaan dhahan cinaacha kana Rasuula Rabbii. Tokko sayfiidhaan dhahee Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam mataa isaanii ka silaa mataa bakka lamatti muru waan sibiila isaan matarratti lolaaf godhatan gadi mure. Fiigaa dhufa ilmi kee du'e jedhanii. Sanarraa dhiisaa Nabi Muhammad jiranii jette. Abbaan kee du'e jedhanii. Sanarraa dhiisaa Nabi Muhammad lubbumaan hafanii har'a jette Rasuulli. Obboleessi kee du'e jedhanii. Sanarraa dhiisaa Nabi Muhammadiin arguu barbaade jiranii Rasuulli Rabbi jedhe. Abbaan kee du'e jedhanii nama meeqa? Hafee silaa wanni namni itti erkatu, namni akka ilma namaatti itti erkatu, wanni namni jireenyaaf abdatu dhala ilma namaa keessa waa hafanii. Hin hafnee bar maadaa fa'ala rasuulullah ulee isii qabattee fiigaa tuma Nabi Muhammad maal ta'an jette. Jiran rasuula Rabbi illee dhufaa jiran karaa kana dhufan jette. Alayya an araah. Ijaan argu maleen amanu Nabi Muhammadiin na garsiisaa jette. Nabi Muhammadiin namni lama qabee deemaa Nabi Muhammadiin dhiin irraa gadi jigee miila dhahamanii ni okkolanii salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Rasuula Rabbi akkana argite fuula keessa laaltee kullu musiibatin ba'daka jalal. Musiibaan hunduu ta ati keessa hin jirre Rakkoon tamuu ta ati keessa hin jirre martuu anaaf xiqqoodha itti Rasuula Rabbiiti. Homa fedhellee na mudatu, wanni fedhellee na tuqu, musiibaan siin natti hin dhufin ana bira xiqqoodha jetteen kullu musiibatin ba'daka jalal yaa Rasuulallah. Rasuuli Rabbii du'aa'ii godhanii fi bira kutan. Jaalala Rasuula Rabbii ilma namaa bira tarkaanfatee dhakaa fi mukatu boohe. Jirma muka timiraa tokko Ka Rasuulli Rabbi itti irkatanii khuxbaa godhan osoo minbarri isaanii hin dalagamin, sallallahu alaihi wasallam, masjida isaanii keessa jira. Muka jirmaa gaafa masjida ijaaran dhaabde sahabaa itti ergatanii Rasuulli Rabbii khuxbaa godhan. Minbara dubartii wahii dhuftee, "Minbara isinii dalaynaa, waan irra dhaabbattanii wayta dadhabdan irra teettanillee," jetteen Rasuula Rabbiiti. Hayyee jedhanii naannoo Uhud, gaara Uhud biraa oddoo masnoo wahiitu jira. Muka achi keessaa ciranii minbara Nabi Muhammad ka darajaa sadi qabu dalaganii Rasuula Rabbiiti. Jum'aa itti aantu minbara fuudhanii masjida Rasuula Rabbii keessa kahan. Muka san dhiisanii Nabi Muhammad minbara san gubbaa ol bahan. Minbara jalqabaa irra ejjatanii ka lammaffaa irratti ol bahanii, ka lammaffaa san irra dhaabbatanii khutbaa godhan. Wayita dadhaban ka sadaffaa san irra gad ta'an, sallallahu alaihi wasallam. Minbarri sun haga hijiraa waggaa 654tti duniyarra ture laal. Gara waggaa 600 ol minbara san tiksee warri taarikaa. Gaafa masjidni Rasuula Rabbii hijiraa waggaa 654tti masjidni Nabi Muhammad gubate, gaafsan wajjin gubatte minbarri Rasuula Rabbii, sallallahu alaihi wasallam. Wayita isaan jirma muka timiraa dhiisanii gara minbaraatti as garagalan dhufanii jedhan, jirmi mukaa sagalee ol fuudhee lallabee boohe. Takka dhageessanii sahaabaan hundi dinqisiifamanii rifatanii, sahaabaan guutu sagalee akka daa'imaa xiixi jedhu, sagalee xiixu. Rasuulli Rabbi minbara irraa gadi bu'anii itti dhufan. Akkanatti muka harkaan qabanii sukkuuman Rasuulli Rabbi. Wayita Rasuulli akka harkaan qaqqaban, akka wayita ijoolleen boottee boohicha xumurtu jettu sana agartanii sagalee san dhageenyetti sahabaa. Wallaahi, jedha Nabi Muhammad, osoo an dhufee qaqqabee sossobuu baadhee haga guyyaa qiyaamaa akkanumatti booha jedha Rasuulli Rabbi. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi wayita hadiisa kana dubbatu, Hasan al-Basriin sahabaa miti, taabi'a, warra sahabaa Rasuula Rabbii dhaqqabe. Wayita dubbii mukni Nabi Muhammadi boohe kana dhagahan, Hasan al-Basriin yeroo dubbatan hunda, kan mukni gogaan Nabi Muhammadiif akkanatti dharra'ee boohu, isin hoo qalbii teessantu muka ta'ee jedha Hasan al-Basriin, kan boonneef. Kan mukni Nabi Muhammaditti dharra'u, isin maaliif Nabi Muhammaditti hin dharra'ane jedha. Sallallahu alaihi wasallam.